yoya akam jirtu dawwattu tafi ordoftoota OGMC media caamsa 8223 OGMC roddu qabadde isiniif dhiyaadheera. Hudu waliin ani Lalisaa Dabbabaa hanga xumura qophii keenyattiin waliin tura. Instituutiin qorannoo fi qorannoo Oromoo fi Instituutiin baayoteknoolojii naannoo Tigraay qorannoo fi qorannoo naannolee lamaanitti fuffiinsan akkaataa waliin hojjechuu danda'an irratti walii galtii mallatteessan. Bal'ina oduu kanaatiif eebbaa waajjira. Instituutiin qorannoo fi qorannoo Oromoo fi Instituutiin baayoteknoolojii naannoo Tigraay qorannoo fi qorannoo naannolee lamaanitti fuffiinsan akkaataa waliin hojjechuu danda'an irratti walii galtee mallatteessan. Hojjettoonni dhaabbilee lameenii afaan, aadaa fi seenaa naannolee lamaanii akkaataa dagaagsuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Daayireektarri akkaadaamii afaanota Tigraay Dr. Daaniil Takruu akkaadaamichi bara 2008 akka hundaa'e ibsuun afaanonni Tigraay afaan saayinsii fi teeknoolojii akka ta'aniif qorannoo fi qorannoowwan garaagaraa gaggeessaa jirra jedhan. Akkaadaamichi Instituutii qorannoo fi qorannoo Oromoo waliin hojjechuun obbolummaa fi sabdaneessummaa naannolee lamaan gidduu jiru dagaagsuudhaaf karoorfachuu simaniiru. Daawwannaan jila abbootii gadaa Oromoo tibba darbe naannoo Tigraayi taasisanis hariiroo uummattoota lamaanii daran cimsuu keessatti bu'uura cimaa ka'eera jedhan daayireektarri taanaan Instituutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo obbo Zinaabuu Asraat afaanii fi aadaa uummattoota lamaanii cimsuuf hojii qo'annoo fi qorannoon deeggarree ni hojjenne jedhan. Dhaabbileen qo'annoo fi qorannoo naannolee lamaanii itti fufiinsaan akkaataa waliin hojjechuu danda'an irratti walii galtee hojii mallatteessaniiru. Demokiraatik Rippaabilik Koongootti lolaa fi sigiga lafaan lubbuun namoota 400 siquu darbuun dhaga'ame. Caaltuu Fayyisaa bal'ina oduu kanaa qindeessitee jirti. Ba'aa Demokiraatik Rippaabilik Koongootti torbaan darbe keessa lolaa fi sigiga lafaa qaqqabeen lakkoofsi namoota du'anii 400 siqee jira. Qondaaltonni biyyattii rooba cimaa kamisa roobiin namoonni 200 lubbuu dhabuu himanii jiran. Mandaroota qarqara haroo kiifuu argamanitti namoonni miseensa maatii isaanii barbaacha arkaanillee otoo hin dhafiin biyya keessa barbaacha itti fufaniiru. Tola ooltonni fannoo diimaa Koongoof hojjetan ammatti korojoo reenfa keessa tursan jalaa dhumeera. Mandaroota Bushuushuu fi Naayimukuubii kan bulchiinsa kiifuu gibbaatti argamanitti reenfa namoota iddoo uffata qorraan maruun bakka tokkotti kuusaa jiru. Erga balaan lolaa hamaan kun mudatee guyyaa arfeessoo kan ga'e yoo ta'u lakkoofsi namoota du'anii dabalaa jira. Ammatti lakkoofsi namoota du'anii 394 qaqqabuutu himame. Armeen Naayibuukii jiraatanii fi gadda guddaa keessa jiran abbaa warraa isaanii lubbuun oolee hospitaala jirus ijoolleen isaanii hunduu lubbuu dhabuu himan. Guyyoota dhumaa addunyaa fakkaata kan jechuu dubartiin ganna 27 Jeentilee Indaajimiinaa abbaa fi haadha ishee akkasumas obbolaa ishee lama balaa kanaan dhabdeetti. Naannichatti manneen mukaa fi qorqoorroon ijaaraman lolaa cimaa kanaan fudhatamaniiru. Mandara Bushuushuutti manneen bishaaniin hin fudhatamiin hafan kaan ammoo walakkaan dhoqqee jalatti awwaalamaniiru. Roobni cimaa torbaan darbe keessa haroo kiifuu gama achaanuun mudates biyyattii ollaa Ruwaandaatti du'a namoota 330 sababa ta'eera. Hoogganaayyuu inni Aantoniyoo Guutaras lolaan kun jijjiiramni qilleensaa akkaan ammaachaa dhufuu isaatiif mul'istuudha jedhan. Bulchiinsa Indiyaa Manipuritti walitti bu'iinsa gosa dhalateen namoonni 30 ol ajjeefamuu qondaaltonni biyyattii himan dabalata qabna. Bulchiinsa Indiyaa Manipuritti walitti bu'iinsa gosa dhalateen namoonni 30 ol ajjeefamuu qondaaltonni biyyattii himaniiru. Gosti bal'inaan kutaa bulchiinsa Manipur keessa jiraatu akka gosaatti beekamtii kennuuf tarkaanfiin fudhatamu hawaasni ganama bulchiinsa kana keessa jiraatan mormuun hiriira ba'ame hordofee walitti bu'iinsa jalqabaa torban kanaatti eegale. Hiriirtonni mormii manneen jireenyaa, konkolaattotaa fi manneen amantaa haleelaniiru. Walitti bu'iinsa kana hordofee namoonni 1,000 itti dhiyaatan qeessan irraa buqqa'uunis himamee jira. Kan hordofuun tasgabbii naannichaatti deebisuuf jecha loltoonni 1,000 lakkaa'aman naannichatti bobbaafamuun dhaga'ame. Bulchiinsa Indiyaa kana iddoowwan baay'eetti uggurri sochii labsamuun tajaajila intarneetis addaan citeera. Waraanni Indiyaa waldhabbii naannichatti dhalatee to'achaa jiraachuu ibsuun maddiitti warri hinduu leellisu mootummaa BJP'n durfamu okkora kana hambisuuf hojii qubsaa hin hojjenne jedhamuun himatamu. Miseensonni hawaasa meeteeyii kanneen lakkoofsan uummata bulchiinsa Manipur keessa 50% ol ta'an gosa keessatti hammatamuuf waggoota dheeraaf gaafataa turan. Indiyaan carraa hojii mootummaa seensa kolleejjii fi teessoo mootummaa filannoon sadarkaa hundatti qabatamu akkaataa ramaddii gosaa irratti hundaa'uun kan kennitu yoo ta'u seenaa keessatti carraa walqixxummaa isaan dhaban sirreessuuf ta'utu ibsama. Kibxata darbe namoonni 1,000 lakkaa'aman kunneen bulchiinsa garreen itti heddummatu keessa jiraatan taatee kana mormuun hiriira ba'aniiru. Guyyaa itti aanuttis hiriirri wal fakkaatan ba'amee gara hokkoraatti geeddaramuun tasgabbii dhabiinsa araddaalee biroo keessattis kakaaseera.
Hiriira mormii kutaa Albert magaala Edmonton irratti ba'ameen namoonni hedduun achi buutan isaanii kan dhabaman ta'uu madda oduu odeeffannoo OMS foomseera. Dabalata qabna. Hiriira mormii kutaa Albert magaala Edmonton irratti ba'ameen namoonni hedduun achi buutan isaanii kan dhabaman ta'uu maddi oduu odeeffannoo OMS foomseera. Caamsaa 5/2023 hiriira mormii magaala Edmontonitti kan gaggeeffame yoo ta'u, hiriira kanaanis namoonni hiriira abbaan akka jiranitti namoota 1,000 lakkaa'aman maatii isaanii dhabuun mormii hiriirichaa irratti himaniiru. Kana malees hiriirtonni kun akka jiranitti waggaa tokko keessatti namoota maatiin isaanii barbaadanii kan dhabanii fi jiraachuu fi du'uun isaaniillee hin beekamu jedhaniiru. Namoota barbaadamanii dhabaman kana keessayyis irra caalan isaanii dubartoota ganna 14 fi isaa ol akka ta'an maddeen keenya kan ifoomsan yoo ta'u, akkasumallee miidiyaan barbaachisanii akka dhaban himaniiru. Rakkoo kana akka guutummaa biyyattiitti furamuuf yaalamus furmaata xumuraa waan hin arganneef mootummaan xiyyeeffannoo keessa galchee fala akka barbaadu gaafannaa jedhan namoonni hiriiricha irratti argaman. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhufne kanuma waan waliin turtaniif galatooma.